Asiyaasa furqiiti mallas zeenaawii kalee bar ilmaan Tigraay ilmaan Itoophiyaa asmaraa keessa ari'anii bar ilmaan asmaraadhaas keessa ari'anii oolan dawul guuramne. Akkasiin jiran hagas takka ol godhanii bar namni keenya adda Tigraay keessa dhaqee hin jiraatu bar Oromoo jedhanii mataa qo'anii ni beektanii bar ummata musliimaa achi salaatu dhooganii bar awwaala achitti akkan awwaalamne sa'a tokkoof cinaa makiinaan deemee reeffa labbaasee awwaalata Tigraay keessa. Kana ambe akkas godhan nu Oromoon akkas goone hin goone kanaaf na uffol callee dhiifama isin dheeradhe illee wanni isin jechuu barbaadu laala wanni kana mara keessa deemu waan bocee takka takkaan akka nama looni eegaye loon huqqate kinee liqimsiisutti isin liqimsiisuun maali hubadhaa ijoollee illee namni viidiyoo kiyya dhageettan nuti Oromoo eenyullee waliin jiraanna saba tokkollee kakalee nu miidhallee kuni waan Oromoon aabbichuun durallee qabdu kalee abboonni keenya akaakayyoonni keenya qaban. Seenata akkasii irra baasa Oromoo yoo lolas dhattee wal lolte namaan yoo jidduu bineensa ajjeefatte akkam gooti beektu Oromoo bineensa ajjeefatan san bardiina wal lolaa jiran nama walirraa fixanii bar bineensi tokko yoo jidduutti haadha isaa isaan dhanii ajjeesanii haa adamsanii ajjeesanii haa tasaduu yoo argate wal biratti nyaatan diina biratti nyaattu Oromoo dhagaa gaafadhaa abbooteessa akkam godhan waraana qaccee irra kaayanii foon sammuraniiti waraana qara waraanaa irra kaayanii kennaniif. Hiikkaan isaa maali beektu? Yoo qara san gubbaa kaanii kennan deebifnee wal lolla. Hin araaramne wal loluuf qophii garuu nyaata walii kennan. Yoo harkaan kennaniif waraana nama sallama Oromoo. Kana beektuusi. Yoo harka kee irraa nyaate jechuun fakkeenyaaf amma foon qaltee jedhu namni kun beela'ee agarte garaas nyaatee fuutee harkaan kenniteef nama san waraannaan siidhumatti aadaa Oromoo keessatti hin tuttu Oromoon uummata akkasiiti uummata fagaate sammuullaan kanaaf tokko biratti nyaatu diina bara wal lolaa jiran tokkoffaa tana gootaati anaati bara dhangoonu biyyee nyaadhu inumaa agartee nyaatee na jiraatee na loluu deema jettee fuute jagnummaa qabdi Oromoon hayyummaa qabdi akkuma inni beela'ee ilma namaatti jagnummaan jiru kan Oromoon nama rafullee akkana jebne beektu qaba. Tasa bineensa bishaan dhuguun ajjeeftu Oromoon haga inni bishaan san dhugee ol jedhu. Leenca osoo inni rafuun ajjeesan. Sabni keenya akkas ilaala. Yoo inni harkaan qabdan ajjeeftu Oromoon. Eega boojiitiin tuqan. Kanaaf hadha Oromoon warra kalee waa meeqa nurra dalage bar. Ilmaan isaanii hadha bara Finfinnee kana mara keessaa mana qabanii qabeenya qaban hin jiranii hadhallee. Tuqanii hin tunne. Tuquu deemanii hin tunne. Qabeenyi TPLF ilmaan TPLF asirratti adda. Tuqanii hin tunne. Isinii galee kanaaf wanni isinii kana kaa'e maali? Nuti uummata garaa bal'atu alhamdulillah. Uummata hayyu. Uummata gaafa diinii nuun seenne bara. Gaafa amantiin keessa hin jirre aadaa safuu gara laafessa. Oromoo yeroon isiin hamtuun yoon beektanii yeroo tuqan osoo isiin nama baadhattu siidhumatte Oromoon nama jala shanaafattu Oromoon namaan ergamtu Oromoon diina ofiin faarsitu fafni Oromoo hadha qabate wanni teeda jetti Oromoon teedni hadha Oromoo qabate maali beektu? Diina kee faarsuu malee wanni salphinni haceen jedhee jira. Mana gumaa dhaqanii Oromooti. Ilaalattuu sitti hin dhagamu obboleewwanti. Yaa saba koo. Yeroo gurbattiin Jawaar jedhan hadha dhattee saba kana xiqqeessitee tuffattee ambanuuf faarsituu fi mana gumaa dhaqee jaranna aanasiin jedhu ana coranna shuuganaa wallaahi yoo jecha Jawaar san yaadadhu. Walii galee waliin dalagaa waliin deemaa waan of danda'e natti aana. Barjechi dura ibar Oromoon gocha dura bar jecha laallatti. Hayyuun akkasii bara. Maaliif jechatu gocha ta'a. Waan tokko itti yaaddee arrabni waan garaa yaadu dubbataa ni beektanii. Ibar namni tokko itti yaadee waa godha.
waan jettu Oromoon mammaatte waan garaa yaadu machiinaa softeedha. Namni yeroo machaa'u mara ganna qaame waan yaada sammuu keessa jiru haasa. Jagna kana hayyuu kana beekaa kana tuffatanii xiqqeessanii sareetti qalanii wallaalaa godhanii kawaa diigu nama ajjeesu godhanii diina kenna diina waggaa 5 diina yerootii miti diina dhaabbataa ka akaakoon isaallee nu fixaa ture abbaan isaallee nu fixaa ture hadha ilma isaa waliin dhaabbataniiti maal nuun jedhan aanaa kiyya isatu natti aanaa yeroo siin jedhanii itti isheen akkasii inshaallah isinit dheeradhe. Aamin aamin jimmaa biyya mootii. Akkasii rabbiin haqa jirtu dhugaa jirtu laala. Kanaafatillee maaliif dhugaa rabbiif dubbannaa dubbadhaa. Dhugaa qabadhaa. Ilmaan qabna. Cubbuu dheessaa. Kijibarraa fagaadhaa. Biyya tana anaa'ati. Laal namni biraa dhufee dhugaa dubbatee dhugaa dalagee ilmaan tanaa biyya dhiisee biraan deema. Anaasii jechuudha. Ani ilma qabate ilma qabda. Ilmaan teenna boru biyya tana irratti qabeenya illee ilmaan illee horatti. Hadha qulqulleessinee fi karaa hamaa, karaa dogongoraa, kijibaaf dhugaa adda baafnee, diinaaf fira adda baafnee fi biraa deemna. Abboonni keenya kalee, akaakayyoonni keenya diina kanaan kokkee wal qabataati warra hadha ilmaan isaa hadhallee amma deebi'anii bakka sanii gadhuu deeman wajjin osoo hin dhumatan kalee. Kanaaf akkasii isin jaaladhaa isin kabajaan of folchaa hedduu isinit dheeradhe. Rabbiin nama ka dubbatu rabbi nu haa godhu. Dhugaa nama dalagu rabbi nu haa godhu. Garuu waliin finnu hamaa keenya akka namni beeku goonee beekaa keenya hayyuu keenya jala haa deemnu walaa kabajnu walaa jaalannu. Ufin qusatinaa dhugaa dalaguurraa rabbi isin gargaara. Ajrii argattanii rabbirraa namni gaafa ati dhugaa dubbattee haqa dalagde adda deemta. Nam tokko sitti hin goru. Mee hiriyyaa qabdan isin marti keessa. Jaalallee mee dhugaa dubbadhu. Mutakkati isattiin waan isa laaluun wamooyii dhugaa dubbadhu deemu deemu halkan takka waliin hin bultu. Zabanni akkasii kana nabi rabbi salaatu wasalaam nuun jedhe. Yoo haqa harkaa qabaatte adda deemta yoo dhugaa harkaa qabaatte bara. Ni jibbamta, ni tuffatamta, sidduulan haga lubbuu ta'e dhabuu deemta. Maaliif zabanni zabana kijibaan jiraatan, zabana kijibaan uffatan, zabana kijiba rarrafan, zabana kijiba yaabbatan, zabana kijiba laalan, zabana kijiba yaadan. Namni sodaa rabbii safuu namni maal naan jedhaa ilmoon tiyya boru akkam taati maal naan jetti ilmu bakka hin jirre waan dagaleen saalfatti haati kiyya abbaan kiyya ardaan kiyya nama zabana hin jenne jechuudha. Zabana ta'uufii ilaalanii kanaaf akkasii rabbi nu haa uffolchuu rabbi nu haa qajeelchuu haqa rabbi nu haa dalasiisu wanni hundi rabbirraa malee nu miti yoo nuti haqa dandeenye qabanne rabbiin haqa irratti nu qajeelcha yoo nu zulmii deebine sheexanan nu dhiisa rabbiin gartee. Zaalimu wajjin nu dhiisa. Namni karaa zaalimaa qabate karaa lamuma karaa qajeelaatiif karaa jallinnaati. Ta duniyaallee ta'ee akiraa dubbiinillee ta'ee ilaalchaanillee gochaanillee deemsaanillee hiriyyaallee namni hunduu akka nabi rabbi salaatu wasalaam jedhan san hiriyyaa kee naa himi eenyu akka taate si himaa jedhan jechuudha. Saahiba kee naa himi eenyu akka taate si himaa jedhan. Egaa nama gaarii olii ooltu nama gaarii saahibni kee nama gaarii ta'e nama gaarii. Saahibni kee nama badaa ta'u ati badaa jechuudha si galee. Kanaaf shimbirti shimbira kooluu isii fakkaattu waliin barartii yaa nammallee. Namni deeggaru namni waliin nyaatu waliin dhugu hawwu kajeelu nama isa fakkaatu jechuudha. Namni jabaan jabama hawwa namni beekaan beekama hawwa namni gartee haqa barbaadu namu haqa hawwa abbaa fedhe haa ta'u amantii fedhe haa qabatu ganda fedhe haa dhufu. Dhugaa qabu namni sun amma fakkeenya amantiin gargariin eegaa diiniin kenna maal jedha nama dhugaa qabu dhugaa haqa dubbatee nama dhugaati namni sun diinii rabbi gaafata. Dhugaan dubbadhu dhuga jedhe ganda kee ta'eef irraan dhaabbate. Ganda kee ta'ee keeti garri fiddu hin jiru. Wallaala keeti badaa keeti eeggaruun fiddu keeti. Quba ajaa jettee ofirraa murtu qaama keeti. Nuti akka Oromootti qaama tokko garuu wallaalaa keessan dandeettu gorsi. Yoo dadhabdee kiyyaa wallaalaa kiyyaa eeggadhaa jedhi namaan. Bari yoo wallaalammaan sun yoo boru inni waa balleesse gumaasitu kabala beekte yoo inni nama dha'e ija namaa baase yookaan nama ajjeese sitti dhufa si ajjeesan. Maqaa wallaala sanii gosa san jedhanii warra san jedhanii. Kanaaf garuu hin fiddu. Kee kan ta'in hin maxxanfatin. Gargaari garuu keetiin kiyyaa miti ammoo namni kun gartee siimachoonni mala akkama jawaarii kan. Keeti kiyyaa miti. Kee ta'u baas. Agaruu isiniin jedha dhiifama.
namaan deemtii gartee daamaan kiyya naan deema hedduu isin jaaladha hedduu isin kabaja na uffolcha ni dheeradha bololee isin dheeradha osoo kiyyaa bulbulee isin obaasa osoo kiyyaa wallahi yoo sa'a 24 isinitti taase hin quufu maaliif hawwii qaba gubata qaba waan keessa dhufe akkatti jagni Oromootti dhumate Oromootiyya wallahi ibiddooyinna keessa jira akkatti qabsoo Oromoo keessa dhumanne akkatti dhiigni ilmaan Oromoo itti awwaalame rabbiin jazaa guyyaa takka ima deebi'a akkatti nu nyaatan itti nu awwaalan tuna gubee achi way deebiiraadhee sodaadha yeroo garii ilaale way dogongoree sabni kiyya qilee bu'aa akka kaleessan wal nyaachaa turre Oromoo ofii wal fixaa turre wallahi diinii tokko hin ajjeefne jagna keenya adda bilisummaa Oromoo keessatti Islaamiyaa keessatti tokkummaa keessatti qe'ee keessatti mana hidhaatitti magaalaa keessatti baadiyaa keessatti takka hin himatinaa nama jedhi Tigreelleen himatinaa Amaaralleen himatinaa Nafxanyaalleen himatinaa TPLFilleen himatinaa nama tokko ofii wal nyaachaa baane kanatu na gubee akka achitti hin dachaane isinitti hamaa iyya namtichi kun hin maraate barwaa laaltani badaa inni jedhu dhugaa guyyaa takka isinii galti namni na waliin dhaabbatee Mustafaan dhugaa jedhe jirataniin eegina maaliif zulmii san keessa ture namni gariin namaa osoo hin beekne keessa seenee uf arge yeroo uf argetti harki isaa dhiiga hadha gabbayee mormadhaa jedhe ati ebaluu hin ajjeefne akkas hin goone maatu ebaluu hin turre jedhanii Mustafaa dhabamsiisuu deema sun namni na dhabamsiisuu deemu tokko bara isin Jawaar maal kana qofa seetanis no warri kalee waliin qabsaa'e hirriban qaban haga Mustafaan addunyaa tana gubbaa da'aawwii salphina keenya yakka nu dalanne Oromoo irratti nu baasanii jedhee warra hirriba dhabuutu caala. Kanaaf tan irraa isin dhoorguu deemna. Ammoo isinii galaa deemtu waa hedduu gartanii kanaaf isinii bololee isinii dheeradhaa. Kanaaf bololee isinii naffolchaa hirribalee isin bulchaa. Hedduu isin jaaladhaa hedduu isin kabajaa halkaniiti halkan gaarii ka guyyaatii guyyaa gaarii. Rabbii warra boruun nuun haa jedhu inshaallah rabbii jedhe boru liddachaana. Ummanni kiristaanaa waaqeffataa nagannaa jiraadhaa. Ummanni musliima assalaamu alaikum.